1.1 saturated hydrocarbons. Saturated hydrocarbons isa jedhu ilaalama duree kana jalatti jalqaba irratti hydrocarbons jechuun maal jechuudha, akkasumas saturated hydrocarbons inni jedhu eessarraa dhufe isa jedhu bal'inaan ni ilaalaa jechuudha mata duree kana jalatti. Paartii har'a kana jalatti ammoo waa'ee alkenis dabalatee wantoota baay'ee ilaalaa jechuudha. Kanaafuu viidiyoo kana like share godhuudhaan jalqaba. Channel kanaaf yoo haaraa taatan ammoo membarii channel kanaaf ta'uu hin irraanfatina. Jalqaba irratti hydrocarbons jechuun maal jechuudha isa kana haa ilaallu. Definition isaa haa ilaallu jalqaba irratti. Hydrocarbons are organic compounds composed of the elements carbon and hydrogen only. Hydrocarbon jechuun organic compound ta'ee, organic compound maal akka ta'e yeroo darbe keessatti ilaallee jirra. Organic compound ta'ee kan maal irraa composed ta'edha? Elementii kaarbanii fi hydrogenii qofarraa kan ijaaramedha yookiin kan wal nyaatedha jechuudha. Isaan kanaan compound akkanaatiin maal jennaani? Hydrocarbons jennee waamna jechuudha. Hydrocarbons are subdivided into two groups. Hydrocarbonota kana subdivide bakka meeqatti qooduu dandeenya? Garee xixiqqoo lamatti qooduu ni dandeenya. Hydrocarbon based on the types of bonding between carbon atoms. Maal irratti hundaa'uudhaan boondii kaarbaniiwwan lama jidduu jiru yookiin isaa ol jidduu jiru jechuudha. Boondiiwwan kaarbanii jidduu jiru irratti hundaa'uudhaan boondii kaarbaniiti malee haayidroojiniiti miti kan nuti ilaaluu qabnu. Boondii kaarbanii irratti hundoofnee haayidroojiniin kun haayidrookarboniin kun garee kam jalatti akka qoodamu adda baasnaa jechuudha. Isaanis bakka meeqatti qoodamaa jennee jirra? Bakka lamatti. Innis as saturated hydrocarbons and unsaturated hydrocarbons jennee bakka lamatti qoodnaa jechuudha. Kanaafuu jalqaba irratti akka mata duree irratti ilaalletti saturated hydrocarbons jennee jalqabna jechuudha. Kanaafuu saturated hydrocarbons kan jennuun garee hydrocarboniiti. Akkasumas hydrocarboniin bakka lamatti qoodama, saturated fi unsaturated. Inni kun maal jechuudha isa jedhu haa ilaallu. Saturated hydrocarbons are those compounds of carbon and hydrogen containing only carbon single bond. Saturated hydrocarbon kan jennuun kun compoundii kaarbanii fi hydrogenii of keessaa qabu ta'ee kan isaan lamaan qofa of keessaa qabu ta'ee kan maal qabudha? Kaarbanii jidduutti kan maal qabudha? Single bond qabudha. Hundi isaatu single bond ta'uu qabaachuudha. Bondiin kaarbanii compoundii kana keessa jiru hundi isaatu maal ta'uu qaba? Single bond yoo kan ta'u taate maal jennaan isa kanaan? Saturated hydrocarbons jennaan. Saturated hydrocarbons. Kanaafuu single bond ta'uu qaba. Jalqaba irratti maal ilaalla jennee jirra? Bonding between them, between carbon atoms jechuudha. Kanaafuu bondii ilaallee bondii irratti beesii isaanii maal goona? Bakka lamatti qoodna. Jalqaba single bondiidha. Single bondiin yoo kan jiraatu ta'e between carbon and carbon, kaarbanii fi kaarbanii jidduu bondiin single yoo kan ta'u taate, single jechuun bondii takka ni beeytanii, bondiin takka qofti yoo kan jiraatu ta'e isa kanaan maal jennaani? Saturated hydrocarbons. Methane, ethane, and propane are typical example of this group. Example isaan kunniin methane, ethane, propane isaan jennuun kunniin example group kanaati jechuudha. Group kamii? Saturated hydrocarbons jennuun kana. Kanaafuu isa kana jechuun methane, ethane, propane yeroo jennu kana maal jechuudha? Isaan kunniin alkeenidha jechuudha. Kanaafuu saturated hydrocarbons isa jennuun kana maal jennaani? Alkeenii. Alkeeniin akkuma beeknu ni ilaalla. Mata duree isaa addatti bahee jira waan ta'eef isa kan ni ilaalla. Single bondiidha jechuudha. Inni single bondiitu of keessaa qaba. Single bondii qofa of keessaa qaba. Double bondii hin qabu, triple bondii hin qabu. Double bondii fi triple bondii yoo qabaatu maal akka ta'us ni ilaalla jechuudha. Kanaafuu alkeeniin hydrocarbonii keessaa isa kam jalatti ramadama? Saturated hydrocarbons jalatti ramadama jechuudha. Unsaturated hydrocarbons yoo kan ilaallu ta'e isa lammaffaa jechuudha. Are those compounds of carbon and hydrogen possessing one or more multiple bonds. Those are double or triple bond. Inni kun ammoo compoundii kaarbanii fi hydrogenii of keessaa qabu ta'ee kan multiple bondii lama tokkoo fi isa ol
Multiple bondii yookiin ammoo multiple bondii kan jennuun double bondii inda triple bondii bondii lamaa fi bondii sadii kan of keessaa qabuun maal jennaan unsaturated hydrocarbons jennaan jechuudha isa kanaan. Kanaafuu garaagarummaan saturated fi unsaturated gidduu jiru maalidha? Bondii isaanii irratti hundoofneeti. Bondiin isaanii yoo singilii kan ta'u taate saturated jedhama. Yoo kan ammoo bondiiwwan jiran hunda keessaa tokko yookiin isaa olis ta'uu danda'a jechuudha. Garuu tokko qofa yoo kan arginu taate bondiin tokko qofti yoo kan dabilii ta'u taate yookiin kan triplii ta'u taate isa kana maal jennaani unsaturated hydrocarbons jennee waamna jechuudha. Between carbon atoms inni kunis kaarbanii jidduutti atamiiwwan kaarbanii jidduutti yoo kan jiraatu ta'edha. Alkenes and aromatic hydrocarbons are example of unsaturated hydrocarbons. Alkeenii miti amma alkeenii maal jalatti ramadama saturated. Alkaayinii fi aromaatikiin ammoo unsaturated jalatti ramadama jechuudha. Kanaafuu example isaa isa kana ta'a. Akkasumas double bond yeroo ta'u maal ta'a? Unsaturated ta'ee kam ta'a? Alkiinidha. Alkiiniin double bondidha. Triple bond ammoo alkaayiniidha. Kanaafuu isa kana haala kanaan adda baafachuu ni dandeessu. A formula that shows all the bonds in the atoms is called detailed structure. The shorter structure is called condensed structure. Formulaan kan bondii fi atamii hunda isaatu adda addaan baasee mul'isu maal jennaani? Detailed structure jennaan. Detailed jechuun kan ifa bahee jechuudha. Structure isaa kan ifa bahee kanaan detailed ta'ee kan mul'ate kanaan maal jennaani? Detailed structure jennaan. The shorter structure structure gabaabaa kan qabu ammoo isa kanaan maal jennaan? Condensed structure kan maaliin ifa bahee mul'anne jechuudha. Bondiin atamii jidduu jiru hundi isaatu kan adda bahee mul'anne maal jennaan? Condensed jennee waamna jechuudha. Isa kan ammoo waa'ee detailed fi condensed kana example yoo kan ilaalu ta'e isa kana yoo kan ilaalu ta'e haala kanaan hydrogeniin adda bahee jira. Hydrogeniin hundinuu adda bahee jira jechuudha. Kaarboniinis bondii hundayyuu mul'isee jira. Akkanaa kanaan maal jennaani? Saturated. Saturated maaliif jenneen jalqaba irratti saturated waan jenneeniif bondiin kaarbanii fi kaarbanii meeqa qabna? Kaarbanii 4 qabna. Kaarbanii takka 2 3 4 isaan kanneen kan walitti hidhee jiru bondiin single bondidha jechuudha. Haala kanaa yoo kan ilaalu ta'e kan walitti hidhee jiru single bondidha. Kanaafuu single bondii yoo kan ta'u taate maal jennee jalqaba irratti saturated hydrocarbons jennee jirra. Akkasumas yoo kan structurein hundinuu adda bahee kan mul'atu ta'e ammoo bondiin hundinuu atamiin hundinuu yoo kan adda bahee kan mul'atu ta'e detailed structure jennee waamna jennee jirra. Kanaafuu haala kanaan adda baasnee barreessina jechuudha. Isa kan ammoo condensed structure kan jennuun kan walitti short ta'ee gabaabatee kan barraa'edha jechuudha. Haala kanaan fakkeenyaaf bondiin kaarbanii fi hydrogenii kan jidduu jiru bondii meeqatu dhukatee jira? Bondiin 3 dhukatee jira. Kana jechuun kaarbanii tokkicha wajjin hydrogeniin meeqa? 3. Hydrogenii 3 kan kaarbaniidha walitti hidhu haala kanaan jechuudha. Isuma kana tokkuma inni kun garaagarummaa hin qabu garuu ammoo structure irratti garaagarummaa qaba. Haalli inni ittiin kaafame irratti garaagarummaa qaba malee inni walum qixa qaba. Hydrogenii yoo kan lakkoofnu ta'e kaarbanii yoo kan lakkoofnu ta'e walum qixa ta'a. Kanaafuu haala kana yoo walitti kan constant ta'ee kan condensed ta'ee kan barreeffamu ta'e maal jennaani? Condensed structure jennaan. Isa kana yoo addaan baafnee kan barreessinu ta'e isuma kan ta'a jechuudha. Isuma jalqabaa kana. Mee example lammaffaa ilaallu. Inni kunis ka jalqabarraa maal jennee jirra? Saturated. Sababa maaliitiif? Sababa single bondii ta'eef. Isa lammaffaa irratti ammoo isa kana yoo kan ilaalu ta'e inni kunniin maal jedhama? Unsaturated hydrocarbons ta'e inni kun marti isaatu unsaturated. Sababa maaliitiif? Sababa double bondii of keessaa qabuuf. Double bondii asitti double bondii takka ni qaba. Asittis double bondii ni qaba. Inni kun ammoo triple bondii dha. 3 jechuudha. Bondii 3. Kaarbanii kanneen lamii kan walitti hidhee jiru. Bondiin jidduu kan jiru meeqa? Bondii 3 jechuudha. Kanaafuu isa kanaan triple jennaan. Kan oliitiin ammoo 2 waan ta'eef double jennaan. Kanaafuu double yoo ta'e yookiin ammoo kan triple kan ta'u yoo taate maal jennaani? Unsaturated hydrocarbons jennaan. Kanaafuu isa kan ammoo inni kun detailed ammoo condensed yoo kan jennee ilaalu taane inni kun hundi isaatu adda baasee mul'iseera. Inni kunis akkasuma. Kanaafuu lamaan kunniin maal ta'a?
detailed structure ta'a jechuudha. Detailed structure isa kanarratti ammoo lamaan kana yoo kan ilaalu ta'e fakkeenyaaf haayidroojinii kanaa fi kaarbanii kana jidduu kan jiru boondiin hundi mul'anne inni kunis adda hin baane kunis adda hin baane kanaafuu isaan kanneen maal jennaani condensed structure jennee waamna jechuudha. 1.2.1 alkenes or paraffins isa jedhu ilaalla. Alkeeniin akkuma jalqabarratti ilaallee maal jennee jirra saturated hydrocarbons alkenes are saturated hydrocarbons jennee ilaallee jirra jechuudha. Isa kana bal'inaan they contain chain of carbon atoms linked by single bond only. Maal of keessaa qabanii kaarbanii of keessaa qaban jechuudha. Isaan kunniin kan kaarbanii atomii kaarbanii of keessaa qaban ta'e linked by single bond kan kaarbanii isaanii kun ammoo maal ta'edha single bondii qofaan kan maal ta'edha kan walitti hidhamedha jechuudha. Kanaafuu maal jennee jirra jalqaba irratti yeroo ilaalutti saturated kan jenneen kan single bondii of keessaa qaban jennee jirra. Kanaafuu alkeeniin gosa san keessaa isa tokkodha. Sababa kanaaf alkeeniin single bondii qaba jennee adda baasuu hin dandeenye. Every carbon atom in the molecule forms 4 single covalent bond with other atoms. Kaarbaniin atomii kamiyyuu in the molecule keessatti maal godha 4 single covalent bond form 4 single covalent bond afur maal godha form godha jechuudha. Kanaafuu kana jechuun kaarbaniin tokkochi afur wajjin walitti hidhamuu danda'a. Kallattii hundaanuu asiinis tokko wanta ta'e wayii itti hidhuu dandeenya. Kanarrattis tokko. Kanaafuu meeqa godha afur boondii afur qabaataa jechuudha. Maal kaarbaniin takka ittiin qofti. Sababa kanaaf isa kanaan eessarraa dhufee yoo jennee kan ilaallu ta'e kaarbaniin lakkoofsi isaa meeqa 6 atomic number isaa 6. Kanaafuu isa kana yeroo raabsuutti 2 4 kanaafuu valence elektirooniin kenna meeqa 4 kan xumurraa kana waan ta'eef sababa kanaaf afurii kana jechuudha. Valence elektiroonii kana hundi isaatu share godha. Meeqa guuttatuudhaaf inni kun meeqa guutuu barbaada 8 guutuu barbaada jechuudha. Garee 8ffaa guutuu barbaada. Sababa kanaaf maal ta'a 4 share godha. Sababa kanaaf 4 qabaata jechuudha inni kuni. Alkenes have general formula CnH2n plus 2 where n equal to 1 2 3. Using this general formula we can write the molecular formula of any alkane containing a specific number of carbon atoms. General formula isa kan alkane jechuudha. Cn carbon jechuudha. Carbon n kun maal bakka bu'aa nambariidha. Kaarbaniin kenna yoo fakkeenyaaf meeqarraa ka'a n kenna meeqarraa ka'a tokkorraa ka'ee itti fufa. Natural nambariidha jechuudha inni kun tokkorraa ka'ee itti fufa. Sababa kanaaf bakka inni kana meeqa galfatuu dandeenya tokko galfatuu dandeenya lama galfatuu dandeenya sadi galfatuu dandeenya ittuma fufaa jechuudha inni kun natural nambariidha. Kanaafuu inni kun maal mul'isa lakkoofsa kaarbaniiti. Kaarbaniin kenna meeqa akka ta'e mul'isa. Yoo kaarbaniin kenna n ta'e n'n lakkoofsa naachuraalitii jedheera. Isa kana keessaa tokko galfatuu dandeenya. Fakkeenyaaf yoo inni kenna tokko ta'e haayidroojinii meeqa ta'a kan jedhu kan mul'isu meeqa 2n plus 2 isa jedhu kana. Haayidroojiniin kenna 2n plus 2 ta'a. Kanaafuu n'n kenna tokko haa jennu. N'n kenna yoo tokko ta'e haayidroojiniin meeqa ta'a 2n jechuun 2 times 1 jechuudha. N'n kenna waan jenneef 2 times 1 kanaafuu meeqa ta'a 2 plus 2 4. Kanaafuu yoo kaarbaniin kenna kan inni tokko taate yookiin ammoo tokko ta'u taate haayidroojiniin kenna meeqa ta'a 4 ta'a. Yoo lama ta'e meeqa ta'a. Yoo kaarbaniin kenna lama ta'e haayidroojiniin meeqa ta'a jennee haala kanaan lakkoofsa bakka inni kana galfannee furuu ni dandeenya jechuudha. Using this general formula kana fayyadamnee waa'ee alkeenii wantoota baay'ee hojjechuu ni dandeenya jechuudha. For example the chemical formula of alkane containing 1 formulaan keemikaala alkeenii kan kaarbaniin kenna tokko ta'ee fakkeenyaaf waan yoo ta'e 2 and 3 carbon atoms are yoo tokko ta'e meeqa jennee jirra 4 ta'a jennee jirra. Kanaafuu tokko yoo barreessine sumaa harkuun qabu yoo dhiisne sumaa harkuun qabu
Siin yeroo biratti hin barreeffamin meeqa ta'uu beekna? Tokko ta'uu beekna. Kanaafuu siin keenya tokko jechuudha. Tokko yoo ta'e haayidroojinii 4 ta'a. Lama yoo ta'e hoo meeqa ta'a? 2 times n keenya meeqa 2 dha. 2 times 2 4. 4 times 4 plus 2 6 ta'a jechuudha. Inni itti aanu ammoo yoo 3 ta'e ammoo haala kanaan C3H8 respectively ta'a jechuudha. Respectively jechuun tartiibuma lakkoofsa asitti nu kenname kanaatiin 1 2 3 haala kanaan isa kana kaa'annaa jechuudha. When we compare the formulas of CH4 and C2H6 or C2H6 in the C3H8, they differ by 1 carbon in the 2 hydrogen atoms or CH2 group called methyl group. Methyl group jedhamee waamama. Yoo maal ta'e fakkeenyaaf CH4 fi isa kana C2H6 kana yoo waliin kan madaalu ta'e yookiin ammoo isa kanaa fi kan yoo kan waliin madaalu ta'e maaliin wal caalanii kaarbanii takkaa fi haayidroojinii lama wal caalanii jedha. Kanaafuu yeroo haala kanaan wal caalanitti maal jennee waamna? Methyl group jennee waamna jechuudha isa kana. Methyl group. Kana jechuun maal jechuudha? Isa kanaa fi kan ammoo waliin madaaluu hin dandeenyu. Maal eeguu qabna? Tartiiba isaatiin. Fakkeenyaaf kaarbaniin keenya tokko as 3 tokkoo fi 3 waliin madaalchisuu hin dandeenyu. Kamiif kan malee tokkoo fi 2 waliin madaalchisa. Yookiin ammoo 2 fi 3 illee waliin madaalchisa jechuudha. 3 fi 4 isa 4 jiraate 3 fi 4. Haala kanaan tartiiba lakkoofsaatiin waliin madaalchisuu qabna. Yeroo kanatti isa kana yoo kan ilaallu ta'e tokkoffaa kaarbaniin keenya meeqa? Tokko. Inni kunuu 2. Kanaafuu kaarbaniin keenya meeqa wal caala? Tokko wal caala kaarbanii tokkoon. Haayidroojinii asitti 4 asitti 6. Kanaafuu meeqa ta'a? Meeqa wal caala? 2 wal caala. Haala kanaan wal caala jechuudha. Isa kanas yoo kan ilaallu ta'e 2 fi 3 kana yoo kan ilaallu ta'e 2 fi 3 yoo kan ilaallu ta'e kaarbaniin keenya asitti 2 asitti 1 kana 3 kanaafuu meeqa wal caala? Tokko wal caala kaarbanii tokkoon. Haayidroojiniin 6 fi 8. Kanaafuu yeroo walirraa hidhuus meeqa ta'a? 2 ta'a. Kanaafuu CH2 dha wal caalee jira jechuudha. Isa kanaan maal jennaani? Methyl group jennaan. A group of compounds in which each member of the group differs from the next members by CH2 is called homologous series. Homologous series jedhamee waamamaa jechuudha. Yoo groupiin tokko isa biraarraa isitti aanurraa CH2 dha yoo kan wal caalu ta'e kaarbanii tokkoo fi haayidroojinii 2 yoo kan wal caalu ta'e maal jennee waamna? Homologous series jennee waamna jechuudha. Homologous series jedhamee waamamu yoo haala kanaan kan wal caalu ta'e. Compounds in the same homologous series can be represented by the same general formula. Compoundin homologous tokko keessa jiran, homologous series tokko keessa jiran maaliin bakka bu'u? General formula wal fakkaatama qabaatu jechuudha. Kana jechuun fakkeenya amma ilaale kana yoo kan ilaalu ta'e maaliin wal caalanii jiranii? CH2 dhaan wal caalanii jiran. Kana jechuun compoundoonni waliin madaalle kun alkeenidha lamaanuu. Kanaafuu general formula isaanii kamaalii ta'a jechuudha. CnH2n plus 2 ta'a jechuudha. Kanaafuu general formula isaanii wal fakkaataa ta'a. The individual members of the group are called homologous series. Memberiin gruupii kana keessa ammoo memberiin adda addaa maal jedhamee waamamu? Homologous jedhamanii waamamu jechuudha. Alkenes contain carbon single bond. Carbon jechuun single bondidha yeroo walii hidhametti. Bondi haala kanaan jechuudha. Single bondidhaan bondi tokko qofa yoo walitti hidhamu ta'e as their functional group. Akka functional group isaaniitti jechuudha. Functional group yeroo darbe keessatti viidiyoo darbe keessatti ilaalee jira. Kan maali? Kan alkeenii ilaalee jira. Fakkeenyaaf kan alkeenii haala kanaan bakka bu'aa jechuudha. Functional group bifa kanaan bakka bu'aa ilaalee jira waan ta'eef yoo viidiyoo sana ilaalin liinkii isaa isiniif kaa'aa. Kanaaf yookiin ammoo xumura viidiyoo kana irratti liinkii isaa isiniif kaa'aa waan ta'eef isa san irra deebi'aatii ilaalaa. The first 10 members of homologous series of straight chain alkenes are given table 1.2. Memberiiwwan kurnan kan jalqabaa jechuudha kan homologous series gabatee kana keessatti kaa'amanii jiranii isaan kunneenis miiteen irraa jalqabee haga dikkeenii ta'a jechuudha. Dikkeen isa kanneen maxxantuu isaatiin fayyadamne miiteen, itteen, proopeen, butteen, heekseen,
penteen, hexane, heptane, octane, nonane, decane jennee haala kanaan kennaa jechuudha. Number of isomerism isa jedhus ani ilaallaa viidiyoo biraa keessatti mata duree addaati waan ta'eef inni kunis akkasumas fiizikaal isteetiin isaa tokko haga afur yookiin ammoo miiteeni hanga buuteeni gaasiidha jechuudha. Inni kun fiizikaal isteetii isaa haala kanaan ilaaluu dandeettu. Akkasumas penteeni irraa jalqabee hanga decane isa jedhu kan itti kun ammoo liquid jedhee nu kaa'ee jira jechuudha. Haala kanaan isa kaanii ilaalla bal'inaan ni jira waan ta'eef haala kamiin isa kana waliin madaaluu dandeenya yoo kan jedhu taate tokkoo fi lama yeroo waliin madaallu maaliif wal caalan isa kana madaallee jira waan ta'eef kaarbanii tokkoo fi haayidroojinii lamaan ammas lamaa fi sadii fi afurii fi shan haala kanaan waliin madaallaa jechuudha. Haala kanaan ammoo tokkoo fi fakkeenyaaf tokkoof 10 isa waliin madaallee garaagarummaa guddaa wal caalu. Isa kana ammoo yeroo waliin madaallu haala kanaan madaaluu hin qabnu. Tartiiba lakkoofsaatiin walitti aanuun. Fakkeenyaaf miiteen jechuun miit inni jedhu kun tokko bakka bu'a. Miit, iit, proop, but, pent, hex, hept, oct, non, dec isaan jedhan kana ni ilaalla. Isaan kunniin tartiiba lakkoofsaatiin jechuudha. Miit inni jedhu tokko bakka bu'a. Kanaafuu tokko iit inni jedhu ammoo lama waan ta'eef tokkoo fi lama waliin madaaluu qabna malee tokkoo fi 3 yookiin ammoo tokkoo fi 5 bira tarree waliin madaaluu hin dandeenyu. Physical properties of alkenes. Amala fiizikaalawaa kan alkeenii yookaan ilaalu ta'e at room temperature dareetti the first 4 alkenes alkeeniiwwan jalqabaa afran kana jechuun miiteen tu butteen are gases isaan kunniin gaasiidha jechuudha. Akkuma gabatee keessatti ilaalaa jirru miiteen, iiteen, proopeen, butteen afran kunniin maalidha? Gaasiidha. Whereas penteen jechuun 5 irraa jalqabee jechuudha. 5 irraa jalqabee C5 irraa jalqabee jechuudha. C5 irraa jalqabee hanga heptaa dikkeen. Hept jechuun meeqa? 7. Dikkeen jechuun 10 kanaafuu 17 jechuudha. 17tti maalidha? Liquiididha jechuudha. 5 irraa hanga 17tti liquiididha. Temperature dareetti. And the alkenes containing 18 and the more carbon atoms are solids. Kan alkeeniiwwan ammoo 18 irraa jalqabee isaa ol maal jedhamu? Solid jedhamanii waamamu jechuudha. Isaan kunniin alkenes are non-polar organic compounds. Alkeeniin kuni non-polaridha. Organic compound ta'ee inni kun non-polaridha. Weak intermolecular forces called van der Waals forces hold their molecules together. Intermoleculary dadhabaa ta'e humna jechuudha. Humna intermoleculary dadhabaa ta'e kan van der Waals jedhamutu moleculeewwan kanniin walitti hold godhee jira, walitti qabee jira jechuudha. The strength of these forces increase with the increasing surface area or molecular mass of the alkenes. Jajjabinni humnoota kanneen jechuudha. Humna van der Waals force isa jennuun kanneen maal wajjin dabalaa? Area wajjin yookiin ammoo molecular maasii alkeenii wajjin dabalaa deemaa jechuudha. Kana jechuun yoo surface area kan dabalu taate innis strength isaa jajjabinni isaa dabalaa deema. Since alkenes are non-polar, alkeeniin kun waan non-polarii ta'eef they are almost insoluble in polar solvent like water. Waan maal ta'aniif? Waan polarii ta'aniif maal keessatti hin bulbulamanii? Polarii keessatti faalaadha waan ta'eef polarii keessatti hin bulbulamanii jechuudha. Isaan non-polar jennuun kun grade 9 keessatti ilaalaa jirra jechuudha. Chemistry grade 9 isa jedhu keessatti waa'ee polarii fi non-polarii bal'inaan ilaalaa jirra. Kanaafuu polariin polarium keessatti bulbulama. Non-polariinis non-polarii keessatti bulbulamaa jechuudha. Kanaafuu non-polariin insoluble jechuun hin bulbulamu. Maal keessatti? Polarii keessatti like water kan akka bishaanii keessatti. Bishaan polarii ilaalaa jirra isa kanas. But they are soluble in non-polar solvent like benzene, toluene, ether in the carbon tetrachloride. Garuu ammoo maal keessatti bulbulamu? Non-polarii kanneen akka benziinii, toluenii, etherii fi carbon tetrachloride keessatti ni bulbulamu jechuudha. Kana jechuun gabaabinumatti alkeeniin non-polarii waan ta'eef non-polarii keessatti ni bulbulama. Garuu ammoo polarii keessatti kanneen akka bishaanii keessatti hin bulbulamu jechuudha. The density melting point and the boiling point of the homologous series of alkenes increase as
the carbon number increase. Rukkinni akkasumas melting point jechuun qabxiin baqinaa fi akkasumas qabxiin danfina homologous series alkeenii kana kan alkeenii jechuudha increase as the carbon number increase. Yoo carbon numberiin kenna increase ta'e guddataa deeme innis densitiin melting point fi boiling point isaa maal ta'aa deema guddataa deema. Yoo inni immoo decrease ta'e innis decrease ta'aa deema jechuudha. Hariiroo sirrii waliin qabaatu. For alkanes of the same carbon numbers, branched chain isomers have lower boiling point than the straight chains or normal alkanes. Alkeenii same numberii kan qabu kaarbanii isaa kan lakkoofsa wal fakkaataa ta'e branched chain isomers have lower boiling point than the straight chain. Alkeeniin cheenii qabu. Cheenii jechuun kan biraanchii qabu jechuudha. Branched chain kan damee qabu. Maalirra xiqqaadha? Boiling pointiin isaa xiqqaadha jechuudha. Kan maalirra? Straight chainii irra yookiin ammoo noormaalii irra. Noormaalii jechuun fakkeenyaaf kaarbanii tokko CH3 jennee CH2 jennee CH3 kan jennu taate isa kanaan maal jennaan amma straight inni kun straight dha. Kanaafuu isa kanaan maal jennaani normal alkanes jedhama jechuudha. Yoo ammoo kan biraanchii qabaatu taate biraanchii jechuun asirratti fakkeenyaaf CH3 soo jedhee kan dabalu taate inni kun maal ta'ee jira biraanchii ta'ee jira. Biraanchii qaba damee qaba jechuudha. Kanaafuu kan damee qabu kun kan straight jiru kanarra maaliin isaa xiqqaadha qabxiin danfina isaa xiqqaa ta'a jechuudha. The reason is sababni isaa immoo as branching increase adaduma branching keenya yookiin ammoo dameen keenya dabalaa deemuun there is a decrease in surface area. Surface area isaa maal ta'aa deema decrease ta'aa deema jechuudha. In the strength of the intermolecular force akkasumas strengthiin ammoo jajjabinni maali intermolecular force kana ammoo innis dabala decrease ta'aa deema jechuudha. Which in return result in a decrease in boiling point. Sababa kanaaf maal ta'a decrease ta'aa deema jechuudha. Boiling pointiin kenna decrease ta'aa deema jechuudha. Example the boiling point of n pentane jechuun straight kan ta'edha. N jechuun normal jechuudha. N normal kanaafuu straight kan ta'e jechuudha. N jechuun isopentane inni kunis kan biraanchii qabu jechuudha. Biraanchiin iso kanaa immoo maal ta'uu qaba kaarbanii xumura irratti argamu irratti lammaffaa kan jiru jechuudha. Xumura irratti fakkeenyaaf kaarban isoo jennee jiraanne inni xumura kaminni isa kana. Isoon ammoo isa kana irratti qabaatu qaba biraanchii. Kan lammaffaa irra jiru kana kaarbanii lammaffaa irratti qabaatu qaba. Isa kana maal jennaani isoo jennee ni waamna jechuudha. Neopentane kan jennuun ammoo kallattii hundaanuu qabaatu qaba. Haala kanaan kallattii hundaanuu biraanchii ta'uu qaba. Neo kan jennuun R boiling point isaanii amma fakkeenyaaf n-pentane, isopentane, neopentane kan jennu kunniin hundi isaaniitu kaarbanii isaanii wal qixa. Innis meeqa 5 ta'a jechuudha. Kaarbanii isaa 5 ta'a. Garuu ammoo boiling point isaa yoo kan ilaalu ta'e kan n-pentane kennaa 36, kan iso 28, kan neo ammoo 9.5. Kanaafuu haala kamiin akka decrease ta'aa dhufe ilaala. 36 yeroo jedhu guddaa ture 28 yeroo jedhu qannasee jira 9.5 yeroo jedhu ammoo amma sanii gadi hir'atee jira jechuudha. Sababa kanaaf yeroo biraanchiin kenna increase ta'aa deemu. Increase ta'aa yeroo deemu boiling pointiin kenna ammoo decrease ta'aa deema jechuudha. Alkanes containing all the carbon atoms in one continuous chain are called normal or straight chain alkanes, and those containing chains with branched are known as branched chain alkanes. Alkeeniin kan kaarbaniin isaa hundinuu continuous chain ta'e. Continuous jechuun haaluma kanaan kan itti fufu jechuudha. Continuous kan branching qabaanne. Kan branching qabaanne kun yeroo fakkeenyaaf jalqaba irratti isinitti mul'isee jira CH3, CH2, CH3 yeroo jennu kanatti straight yeroo goonu kana. Yeroo straight goone kennu kana maal jennaani normal or straight chain jennaan. Qajeela kan ta'edha jechuudha. Kan hin jallanne. Kan ammoo biraanchii qabu kan damee qabu kan akka amma neo iso jennee kenne kanatti yeroo kennu kanatti maal ta'a biraanchiin
chain alkane jennee waamna jechuudha. Kanaafuu yoo kan istireetii ta'u taate mee fakkeenyaaf egzaampilii isin kennu kan kaarbanii 4 qabu 4 annu 4 kan qabu maal ta'a meet it prop but buttee ta'a jechuudha. Kanaafuu C kaarbanii fakkeenyaaf CH jennee akaanu haayidroojinii lakkoofsa isaanii guunna waan ta'eef CH mi'aan geenne 2 CH kanaafuu kaarbaniin keenya meeqa ta'ee jira 4 ta'ee jira. Amma haayidroojinii keenya haa guunnu. Haayidroojiniin guutamuu qaba waan ta'eef isa kan ammoo guutuudhaaf maal irratti hundaa'uu qabna? Boondii isaa lakkoofnee kaa'uu qabna. Fakkeenyaaf kaarbaniin kun kaarbaniin jalqabarra jiru kun boondii meeqa uumuu qaba? Boondii 4 dirqama isaati. Boondii 4 guuttatuu qaba jechuudha. Boondii tokko kaarbanii wajjin uumee jira, tokko haayidroojinii wajjin uumee jira. Kanaafuu haayidroojinii wajjin erga kaarbanii kana wajjin tokko uume haayidroojinii kana wajjin meeqa uumuu qaba? Tokko uumee jira waan ta'eef 3 uumuu qaba. Kanaafuu haayidroojiniin keenya 3 ta'uu qaba. Haayidroojiniin keenya 3 ta'uu qaba. Inni lammaffaa immoo boondii takka kaarbanii jalqaba wajjin uumee jira, tokko immoo isa lammaffaa wajjin uumee jira, 2 uumee jira. Kanaafuu haayidroojinii wajjin 2 uumuu qaba jechuudha boondii 2. Inni kunis 2 ta'uu qaba. Kan xumuraa kunis takka qofa waan ta'eef 3 ta'uu qaba jechuudha. Haala kanaan guunna yeroo lakkoofsaa guunnutti. Inni kun maal jedhama amma? Normal or straight chain jenna. Maaliif straight waan jiruuf haala kanaan. Branch yoo kan goonu taate immoo CH biraanchii yeroo kennutti CH kaarbanii mee goone jirra mee kama jidduu kanarratti haa goonu CH. Kanaafuu inni kun amma biraanchii ta'ee jira. Biraanchii ta'ee jira waan ta'eef isa kanaafis lakkoofsa haa goonu. Kun meeqa ta'uu qaba? 3 ta'uu qaba. Kunis tokko qofa waan ta'eef boondii takka qofa waan ta'eef 3 ta'uu qaba. Inni kunis 3 ta'uu qaba. Inni kun ammoo kaarbaniin kun kaarbanii kana wajjin tokko uumee jira, kana wajjin tokko uumee jira, kana wajjin tokko uumeera, haayidroojinii wajjinis tokko uumee jira. Kanaafuu lakkoofsi kun nu guutee jira jechuudha. Kanaafuu garaagarummaan isaan lamaan jidduu jiru inni kun istireetii jira. Istireetii qajeelaadha akkuma argaa jirtan istireetii jiran jallanne jechuudha. Kanaafuu inni kun maal jedhama? Inni kun normal or N jennee waamna jechuudha. N. Isa lammaffaatiin ammoo biraanchii ta'ee jira. Biraanchii qaba. Amma fakkeenyaaf lammaffaa irratti maal qaba? Damee qaba. Isa kana damee godhee hammatee jira jechuudha. Kanaafuu isa kanaan immoo maal jennaani? Biraanchii jennee waamna jechuudha. Kanaafuu garaagarummaan biraanchii fi istireetii jidduu jiru isuma kana ta'a.